Pirezidaantiin duraan Itoophiyaa Mulaatu Tashoomee Eertiraa waraana haaraa Itoophiyaa irratti banuuf qophaa'aa jirti jechuun dubbatan. Walitti bu'iinsi biraan gaanfa Afrikaa keessatti akka hin dhalanne hambisuudhaaf tarkaanfii fudhachuun yeroon isa ammaadha jedhan yaada dhuunfaa maqaa isaaniitiin Aljazeeraa irratti maxxanfameen. Pirezidaantiin Isaayyaas Afeworqiin walitti bu'iinsi kaaba Itoophiyaatti akka ka'uuf hojjechaa jira jedhan Mulaatuun Tashoomee. Pirezidaantiin duraan Itoophiyaa dippiloomatiin buleessi walitti bu'iinsa TPLF fi mootummaa giddu galeessaa ture. Pirezidaantii Isaayyaas akka carraatti fayyadamuun dhimma biyyattii keessa seenuuf itti fayyadameera jechuun himatan. Gabaasni kun ba'uu booda ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabramasqal ibsa bal'aa miidiyaa hawaasaa gubbaatti qoodanii ka'umsi rakkoolee naannichaa Itoophiyaadhaa iddoo biraa miti jechuun deebii kennan. Dabaluunis akeekkachiisa sobaa irratti hundaa'e Eertiraa himachuudha jechuun himannaan ija jabina qabu ajandaa waraanaa kakaasuuf qaban dhoksuu fi sababeeffachuuf kan yaadamedha jedhan. Ibsa ministeerri Eertiraa kun bara 1998 wayita waraanni Eertiraa Itoophiyaa eegaluurraa kaasee hariiroo biyyoota lameen yaadachiisa. Waraana Tigraayitti sadaasa 2020 banamee Tigraay keessatti dhiiga dhangalaasa irratti humnoonni Eertiraa fi milishoonni Amaaraa raayyaa mootummaa Itoophiyaa waliin hiriiraniiru. Barreeffama isaanii kanaan pirezidaantiin Isaayyaas biyyoota ollaa dabalatee naannicha keessatti nagaan akka hin buune hojjeta jechuun kan himatan Dr. Mulaatu Tashoomee waliigaltee Piriitooriyaalii waraanni Tigraay waggaa lamaaf ture akka dhaabbatu taasisirrallee gammachuu akka hin qabne dubbatu. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa ammoo waraanni kaaba Itoophiyaa wayita eegalu kutaa waraana raayyaa ittisa biyyaa miidhameef deewu ta'uu boodas gaaffii mootummaan Itoophiyaa dhiyeesseen waraanicha keessaa qooda qabaachuu ibsan. Dabalataa waliigalteen Piriitooriyaa waraanicha goolabee dhimma keessoo Itoophiyaa waan ta'eef haajaa irraa hin qabaanne jedhan. Tiraan akka dhimma keessoo Itoophiyaa ta'e kana danquufis ta'ee gidduu seenuuf fedha hin qabne. Dr. Mulaatuun waliigalteen TPLF fi mootummaa giddu galeessa Itoophiyaa fi gamtaa Afrikaatiif injifannoo guddaadha jedhan. Gurraandhala 2023 pirezidaantii Isaayyaas waliigaltee dhukaasa dhaabuu Piriitooriyaa sadaasa 2022 Afrikaa kibbaatti mallattaa'e tooftaa ittiin addaan kutuu Yuunaayitid Isteetiin karoorfamedha jechuun ibsee ture. Pirezidaantiin duraanii Itoophiyaa fi dippiloomatiin duraanii kun Eertiraan walitti bu'iinsa TPLF gidduutti uumame keessa galaa jirti, milishoota Amaaraa ammoo deeggaraa jirti jedhan. Fulbaana darbee dura ta'an TPLF fi Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el mootummaan naannoo Tigraay fi mootummaan Eertiraa waliin walitti dhufeenyi jiraachuu ifatti dubbatanii ture. Waliigalteen Piriitooriyaa rakkoo siyaasa Tigraay keessa jiru hariiroon waggoota muraasa dura ture duubatti akka deebi'u godheera. Hariiroon dippiloomaasii Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu waliigalteen Piriitooriyaa booda laafaa dhufeera. Yemaaneen akka himanitti Itoophiyaan ji'oota darban maqaa seeraanis ta'e humnaan ulaa galaanaa argachuu jedhuun Eertiraan dubbii barbaadaa jirti. Itoophiyaan Somaalilaandii waliin waliigaltee ulaa galaanaa argachuuf mallatteessite naannichatti muddama uumuu himuun waraana naannoo Amaaraa keessa jiruunis biyyattiin maraamartoo waraanaa keessa jirti jedhan. Dhumarrattis Itoophiyaan rakkoo ofii uumteef Eertiraatti qabachaa jirti jedhan. Waliigalteen mootummaa federaalaa fi TPLF gidduutti taasifame jummaan ministeera muummee Itoophiyaa Abiy fi pirezidaantii Isaayyaas Afeworqi gidduu tures akka laaffataa dhufu taasiseera. Laliin daandii qilleensa Itoophiyaa fi Eertiraa walitti fiduu saftee ganna darbe kan murtoo Eertiraarraa ka'een adda cituun isaanii yaadatama. Onkoloolessa darbe ammoo Eertiraan kora biyyoota sadeenii kanneen Itoophiyaa irraa mufii qaban Masrii fi Somaaliyaa waamuun qopheessitee turte. Haa ta'u malee amma Itoophiyaan hariiroo gaarii Somaaliyaa waliin deebistee tolfachaa jiraachuun gabaafamaa jira. Gaanfi Afrikaa waraanatti seenee jennaan miidhaan isaa eenyu birallee ni ga'a jedhan Dr. Mulaatu Tashoomee. Barreeffamni isaanii kun yeroon hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa akkaan qabbanaa'etti ta'uun isaa immoo walitti dhufeenyi biyyoota lameenii akkaan laaffatee akka jiru akeekeera. Kan odeeffannee BBC Afaan Oromoodha waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa.